Keenyaa eeggachuu dandeenyu sagalee yeroo ammaan tanaa international, yeroo ammaan tanaa modernize, update taateen dhiyeessuuf meeshaa nu barbaachisu argachuun dirqama ta'a. Akka hawaasa keenyaatti mee istuudiyummaan qabnu gara istuudiyootiin maaltu jirame hin jiru. Tanaaf istuudiyoo tana dhaabuudhaaf bakka diin Rabbii irraa iyyitu, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. Mi eenyu namni gara Rabbiin nama yaamerra lallabee dhageessise jechuun bar zamana irraan tana miidiyaa fayyadamu jechuudha. Miidiyaa kan isaa hoo kan yeroo ammaatti yoo viidiyoo gaafa Haayila Sillaasee fakkaattu narra waraabdee waa gadhiiste ni ta'a. Yoo nifi sagalee kee kan qorororor joo kana waa waraabdee gadhiifte, gurri dhaggeeffatu ni jira sagalee horota qabdu tanaan. Kanaafuu sagalee har'a addunyaan dhaggeeffachuu dandeessu waa dhiyeessuudhaaf wanni ustaazni keenya nu lallabeef garii namaatii galuu dhabuu danda'a. Irra hedduu namaatiif hun galu jeetii, garuu wanni inni minaaraa 1000 ijaaruurra istuudiyoo 1 ijaaruun akka irra jabduu taate beeka. Istuudiyoo 1 ijaaruun. Kanaaf inshaallah waan kheyrii dalagu jirra. Bakka lallabni diin irraa godhamu godhu jirra. Bakka sagaleen diin irraa burqitu, sagaleen lubbuu qabdu irraa burqitu uumu jirra. Biyya teenya keessatti mee isin gaafadha, Quraana nama Quraana qara'ee 30n mana teenyee nuti dhaggeeffataa jirru ni jira. Nama xiqqa shaadha yoo jiraates lakkoofsa afurii fi shanii nama beeytu, nama ati beeytu mee meeqaa jira? Sababni isaa istuudiyoo gahaa waan hin qabneef. Istuudiyoo qaba hin qabnu nuti istuudiyoo. Quraana 30 waraabuuf istuudiyoo qabna. Kanaaf inshallah waa hedduu ittiin dalaguu dandeenya. Bakka sagaleen diin Rabbii irraa burqitu takka uumuu qabna. Inshallah yaada ol guddifannee sammuu bal'ifannee dalaguu nurraa jiraatu. Mee waan qabdan irraa arjooma. Inshallah جزاكم الله خيرا. Yeroo kanatti Ulfaadha. Nashiidaa jedhu kana. Nashiidaa jaani. Ustaaz Abdurrahman, nashiidarra buusi jechaa jiran. Koma uwwisi. Arjummaan keenyumuuf nu gargaari, imaana nu guuti, sabriin nu ijaari. Arjummaan keenyumuuf Rabbi nu gargaari, imaana nu guuti, sabriin nu ijaari. Yaa nama isla yaa nama inshallah. Wallaale. Abshir, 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 ustaaz. Abshir, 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 abshir. Jaallee Jamal qarshii 5000 nu galchee jira. Du'aayii godhaaf. Obboleessa Jaallee Jamal. keetiin karatini haada shariifootee namaan hidhini, haasidummaadhaaf hirriban dhabini. Tee nama sharii imaana nuuti, sabrin nu ijaarii. Ifittiin biqilchii shanyii haasidummaa, haramii goggoysii xaaritee qomaa, akkanaaf jiraattu jiruu filatamaa kan irraa gahu nama jaalala Rabbii fi tan malaayikaaf nama raahaadhaan jiraattaa jiruu ganda namaa baay'ilama Rabbiiti خالق البشر imaana nuuti, sabriin nu ijaarii. Arjummaan kennumu Rabbi nu gargaari, imaana nu guuti, sabriin nu ijaarii. Arjummaan kennumu Rabbi nu gargaari, imaana nu guuti, sabriin nu ijaarii. Qalbii teenya keessaa haasidummaa, badii waan adda addaa baasnee wal jaaruu, wal jabeessuu, wal cimsuu, wal gargaaruu irratti yoo deebine, yeroo gabaabduu keessatti nuti hundi waliin guddannee bakka guddoo geenya jechuudha hiikkaansi. Hedduu galatooma, ulfaadha. Alla yaa Rahmaan, yaa Abbaa Arjummaa, nu tahi yaa Rabbi, nutis namumaa. Alla yaa Rahmaan, yaa Abbaa Arjummaa, nu tahi yaa Rabbi, nutis namumaa. Allahu yaa Waahidu Samadu, fedhiin koo guddaanii nan sirra barbaadu. Khayrii na dubbifte, hamtuurraa na eeydu. Ifii fayyadamee ummata fayyadu, namni ati eeydu abad karaan badu. Alla yaa Rahmaan, fedhiin koo kanuma, nuu tahi yaa Rabbi, nutis namuma. Yaa Rabbi, khaznaan kee waa dhuman qabu, yooneen si kadhadhee waa si biraan dhabu, na dubbisi dubbi waan faayidaa qabu. Jechoota dhaamsisaa ummata dhaqqabu si biraa waan dhabu. Yaa abbaa arjummaa, nuu tahi yaa Rabbi, nutis namuma. Khay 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 khayni kana ya shifeeraa dhaabi makiina. Abbaan dukii Rabbiitu sii guutaa, sa'aan ammaa sa'a salaataa. Salaata salaatii salaata salaatii salaatii, wayyaa hongo wayyaa khasaaraa naman salaanne, kan jiraatu jiru jiru gaddisiisa, dukkana fuuldurri isaa naman salaanne, wayyaa xiqqeenya wayyaa dararaa, keessaafuu dubraa dardaraa, kan salaannetti ta'u gaaraa naman salaanne, wayyaa xiqqeenya wayyaa dararaa. Nama hedduutu as jala jiranii, inshallah Ustaaz Najjaash akkaan asirratti akka jiru, ishee ibsaanis akka waan jiranitti nam tokko tokko post godhu jira. Ol nu baasi. Oolitara guutuu si kanneetiin jiraate harkisme. Oolitara guutuu si kanneetiin jira harkisme. Okay, inshallah, abshir. Ni ilaalamee yoo jiraatan. Ustaaz Najjaash, mee harka ol baafatte? Ustaaz Najjaash. Abdulhamid. Ustaaz Abdulhamid na bira jira. Inni amasmaaniin isiniin akka kanumarra. Abshir. Achiin jira, seeniin as jira. Ustaaz Abdulhamid jira. Najjaash asirratti argutti hin jiru. Mee ilaali Ustaaz, argiteetis na mul'achuu didi. Osman. Ustaaz Najjaash, harka kee ol baafattee moo maaliif hin arguu dadhabe? Ustaaz, ilaali mee naan mul'anne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Way, maashaallah, tabaarakallah. Ustaazota keenya hedduu bareeddan, maashaallah, tabaarakallah. Ifaadiin Rabbii isin haa bisu, ammallee umrii dheertuu, fayyaa gaarii jiru bareeddu. Agarree. Mee Ustaaz Najjaash, harka nuu baasi. Hin argamanni gastii ergimee harkuun dadhabe, inshallah. Jazakallahu khairan. Mee Ustaaz Abdulhamidin na bira jira. Nashiidaa bareedduu takka dafnee nashiidaa tanaanis wisneeti nashiidaa nu jaa waan nun jettanii nu gaafattaniif nashiidaadhaan takka shaa isin godhu inninis seef. Allahu Akbar. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtanii marti keessanii? Warahmatullahi wabarakatuh. Harriyaa irraa jalqabee akkasuma warri gartee yaamicha kabajaadhaa awwaattanii asitti argamtan marti keessanuu kabajaa gartee diiniif qabdan agarsiiftan, jaalala diiniif nama diiniif qabdan nu garsiiftanii, Rabbiin gartee sadarkaa teessan ol isin haa fuudhuu isiniin jenna. Warri gartee kannattanillee Rabbiin ammallee gartee waan guddaa eena yoo Rabbi jee, inshaallah Rabbiin bikka isinii haa buusu. Hanga kallattumaaniin yeroonis waan hin jirre jiddutti waan bunaa fi shaayii xiqqoo jechuu qabda jedhanii, inshaallah sanumaan jechuudhaaf seene. Salaamullahi alaykum antum yaa ikhwaani. يا. Ulamaa Rabbummaan jazaa si haa kafalu. Beelaa fi dheebu je'ee ilmii kan foon hin galu. Akka kanniisa daraaraa guru oolee bulu. Waa isan dhoorkitu deemuun fageenya filaluun irra walii nu galchi. Rasuulallah yaa goobana baate, ergaan tantee duraanuu nuuf taate, durirrallee har'a nu gayyaate, durirrallee har'a laate. Rasuulallah caalaan biyyoota, Rabbiin kan kee siif kenneera boota, har'aa boruus hundaa dura buuta, har'aa boruus hundaa dura buuta. Caalaa.